gargaaruu dandeettaa? Maal si gargaaru? Tole, waa'ee barsiisaa Cimdeessaa Tuujubaa ilaalchisee akkuma beekamu koorsii lama nu barsiisaa turaniiran. Kanaaf immootu waa'ee kana ilaalchisee waa'ee isaa ilaalchisee haalli kennaa barumsa isaa maal fakkaata? Dura nuti barbaada. Ani maqaan koo Adishoo Araartoo jedhama. Barataa isaati. Barataa Cimdeessaa, barsiisaa Cimdeessaati. Barsiisaa Cimdeessaa jechuun akkamiin akka ibsuun beeku. Koorsii lama inni nu barsiise keessatti koorsii waggaa lama waan nu barsiise na fakkaata akka dhuunfaa kiyyaatti. Kanaaf baay'ee tokko akkamiin akka isa ibsu akkamiin akka isa himuyyuu naaf hin ga'u kana jechuun. Gaarummaa isaarraa kan ka'e jecha. Barsiisa baay'ee tokko ciminni isaas akkasuma ammoo barsiisuun caalas akkaataa inni itti mootiveeti nama godhee kakka'umsa namaa kenne keessatti waan inni nu yaadannuu keessaa tokko haayii fi heloo isaan dadammaqsuudhaan baay'ee tokko isa yaadanna galatoomaa jedhaan keessattuu mootiveet akkaataa barataa itti mootiveeti godhanii baay'ee galatoomaa jedhaani. Ammas itti aansee amma kennaa barumsaa irratti kun akkuma jettu kana barsiisaan kun tokkoffaa mootuu haala barumsa itti kennuu irratti baay'ee cimaadha jettu. Cimaadha yoo jettu fakkeenyaaf immootu barumsa kana barsiisee ka'ee barattootaaf immoo sa'aatii fudhatee gaafii akka isaan gaafatan, deebii akka isaan deebisan, yaada isaan barumsa kana irratti qaban hunda isaa dadammaqsuudhaan akkasitti immoo barsiisaan kun gaarummaa isa jaalalli inni barataaf qabu, jaalalli inni namatti horu, barataan jaalalli akka horatu kana ilaalchisee baay'ee ani jaalala isaarraa kan ka'e waan isaa jedhee hin danda'u jette baay'ee si galatoomfadha. Ammas immootu assaayimentii ilaalchisee assaayimentii akkamitti kennaa ture barsiisaan kun? Assaayimentii isaa nama barsiisaa gara fuuldura nama tarkaanfachiisaa? Baay'ee galatoome Adishoo. Kanaaf immoo baay'ee guddaa tokko si galatoomfadha. Atillee galatoome. Ishi my sister nagaa kooti akkam jirta akkam nagumaa waan na gargaaruu dandeettaa? Tole. Kanaaf immootu duraan dursee maqaan kiyya Tamaam Tibbeessoo jedhama. Barataa Agiroo-Fuudii Korotisiiti. Kanaaf immoo kan kee hoo? Kan koo maqaan Tibbeessoo jedhama. Ishii. Anis barattuu Agiroo-Fuudiiti. Baay'ee si jaaladha zitaa kana ishi galatoomsi jedha. Amma gaaffii tokko sirraa qaba. Waa'ee barsiisaa keenya kan dhiyeenna ji'a amma darbe kanaa fi kan amma keessa jiru kanaan wal qabatee kompitaansii lamaan nu kennaa ture barsiisaan kun. Barsiisaa Cimdeessaa Tuujubaa kun jechuudha. Kanaaf immoo barsiisaa kana ilaalchisee yaadni ati qabdu maalidha? Fedhuma keetiin jechuudha odoo kana jedhee hin jenne yaadni ati qabdu waa'ee barsiisaa kana irratti cimina isaas ta'ee hanqina isaas ta'ee yaada qabdu mee naa ibsuu dandeessaa? Tole. Yaadaan si ibsuu barbaadu akkaataa adeemsi barsiisichaa kanaa baay'ee natti tolee jira. Waggaa 3 ማለት jechuun level 3 irraa waan irraa amma 3tti baranne irraa jijjiirama guddaan argee jira. Jijjiiramni ani arge immoo barsiisichi baay'ee cimaadha. Inni amma level 4 irratti si dhufe jechaadha. Ishii. Level 4 kanarratti jijjiiramni ani arge. Amma fakkeenyaaf haala baruu barsiisuu irrattis haa ta'u, ciminatas haa ta'u. Namatti tola. Cimaadhaas hubannaa gaarii namaaf laata, fakkeenya gaarii fayyadamaa. Haalli baruu fi barsiisuu isaa baay'ee namatti tola. Baay'ee sagalateeffachuun barbaada. Adeemsi isaas immoo baay'ee gaariidha. Adeemsi isaa akkatti gaarii deemuu baay'ee namatti tola. Nama qoraa assaayimentii garaagaraa namaaf laata. Sammuu keenya baay'ee bal'isaa ture. Baay'ee namatti tola jechuudha. Kana jechuun gaarummaa isaarraa kan ka'e barattoonni assaayimentii isaallee sammumaan illee kawaan hundaatu barataan sammumaan dubbata jechaadha. Kana yoo jettu jechuudha. Maaliif jennaan barsiisaan kun akkuma dura obboleessi keenya kaasaa ture barsiisaan kun akka barsiisaati miti akka barsiisaatitti illee fudhataa akka obboleessi keenyaatti jechuudha. Gaarummaan isaa. Kanaaf immoo maal jettaan jabaadhu itti fufi jettaani? Tole baay'ee si galatoomfadha obboleetti. Isinis barattoonni maal jettu waa'ee barsiisaa kanaa ilaalchisee kanaaf daawit akka kaasaattaa mee jedhi waan barsiisaa kanaa waan barsiisaa Cimdeessaa Tuujubaa ishi gammadii harka kaasaa turte ishi maal jettamee ati gammadii Magarsoo? Ani barsiisaa cimaadha barsiisaa gara laafisaa nama harka ofitti nama yaadu. Barsiisaan kun harka dhufeerra erga dhufetti levelii armaffaa koorsii gaafa torbaffaa kan barsiise.
Iseerraa kan nu barsiiserraa hubannoo guddaa argateera. Tole. Hubannoo isaa akkatti argatee akkaataa inni ittiin barsiisuu fi haalota inni assaajimentii fi kiruusii ittiin nu kennirraa ilaalchiseeti akkaataa adeemsi barnoota inni ittiin nu kennullee baay'ee kan atiraaktuu itti nama godhuufi akkasumatti akka barataan barumsa kana nuffanii yookiin konfuuza kan irraa ta'anii irraa ifatti hin deebineef adeemsi inni bashannansiisaa sammuu namaa gaafii nama gaafata adeemsa barattoonni sammuu akka waan biraa yaadanneef Sirrii. hedduutti Bifa baacootiin. Bifa ispoortiitiin. Kanaaf nu barsiisaa tureera. Barsiisaa kanarraa ani ammoo galata guddaa irraa qaba. Kanaafuu barataa kan barsiisaa kanaan galatoon guddaa isaanii baay'ee si jaalannaa umurii nuuf dheeradhu. Ammas nu dagaaggii nuuf guddadhu jennaan. Tole baay'ee si galatoomfadha obboleessa koo Gammadii Magarsoo baay'ee galatoomfadha.